Yooyyaa ashamaa akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota eebbaaf beekootuuf nagaan rabbii guddaa bakka isin jirtan hundumatti isiniif haa ta'u jecha turtii ji'oota baay'ee booda walitti deebinee jirra. I think ji'a torbaan dura waan akkasii sagantaa tokkoon eebbaaf beekoo kanarratti argameen ture. Haa ta'uti sababa garaagaraatiin walirraa fagaanne ammayyuu sagantaa biraatiin walitti deebinee jirran isiniin jedha. Sagantaan koo har'aa seenaa baay'ee garaa nama raasuu kan jaalleewwan lamaati. Sagantaa kana waliin isinii wajjin kan turu ani kookeetiidha. Ogeettiin kaameeraa keenyaa immoo eebbaa fidhan isiniin jedha. Gara sagantaattin isin dabarsa. Tole egaa seenaan ani har'a qabadhee dhufee seenaa jaalleewwan lamaati. Isaanis Qalbeessaa fi Toleeraa jedhamu. Seenachis akkas jechuun eegala. Qalbeessaa fi Toleeraan hiriyoota baay'ee wal jaallataniidha. Toleeraan mucaa amala qabeessaa fi waan gaarii namaaf yaaduudha. Dogoggora namaa ilaalee kan nama cabsuuf arifatu osoo hin taane tasgabbaa'ee dogongora namaa kan namaaf ibsudha. Qalbeessaan garuu faallaa kanaan mucaa hinaaffaa qabuu fi waan kamittuu kan dafee tarkaanfii fudhatudha. Akkasumallee dogongora namaatti kan aariidhaan nama ifatudha. Qalbeessaa fi Toleeraan yeroo daa'imummaa isaaniillee ijoollee dhoqqee waliin borcanii biyyee waliin darbatanii dhangaa daa'imummaa waliin dhandhamanidha. Ijoolleen kun xinnummaa isaaniirraa kaasanii haga dargaggummaa isaaniitti waliin kan guddatanidha. Yeroo xinnummaa isaaniillee guyyaa gaafa tokkoof walirraa gargar bahanii hin beekanu. Yeroo mana barnootaallee dhaqan wal waamaniitu waliin dhaqu. Akkasumallee yeroo mana barnootaatii galan wal eeganiitu waliin taphachaa galu. Diina karaa irratti isaanitti dhufullee walirraa tumsuun wal gargaaranii jaalalaan wal utubu. Jaalala isaanii kana namoonni gurguddaan illee baay'ee dinqisiifatu. Kan akka obbolaatti ilaalan illee hedduudha. Haaluma kanaan umurii daa'imummaa waliin dabarsanii yeroo umurii dargaggummaa keessa seenan Qalbeessaan hiriyaa shamarree baafatee Toleeraa faana wal barsiise. Turtii waggaa tokkoo booda Toleeraan qabxii dhabee hojii dhuunfaa isaa banatee hojjechuu eegale. Qalbeessaan garuu qabxii argatee Qalbeessaanis jaalallee isaa kanaa amma gaafa deebi'ee dhufuutti ija obbolummaan wal ilaalaa akka waliin turaniif amanamummaadhaan Toleeraa biratti dhiisee Yuunivarsiitii Salaalee seene. Qalbeessaanis erga Yuunivarsiitii Salaalee seenee jaalallee isaafis ta'ee Toleeraafis bilbiluun waliin taphachaa ture. Haaluma kanaan osoo jiranii guyyaa gaafa tokkoo Qalbeessaan jaalallee isaaf bilbilee akka boqonnaaf maatii biratti deebi'uuf jiru bilbilaan itti hime. Jaalalleen isaa kunis Toleeraa bira dhaqxee akka Qalbeessaan dhufuuf jiru itti himte. Bultii guyyaa tokkoon booda Qalbeessaanis boqonnaadhaaf gara maatii isaatti akkuma galeen maatii isaa dubbisee gara hiriyaa isaa Toleeraatti qajeele. Yeroo mana Toleeraa bira ga'us sagalee ol kaasee Tolee, Toleeraa jedhee irra deddeebiin waamuu eegale. Garuu sagaleen hin turre. Waamee waamicha dhabnaan balbala mana Toleeraa yeroo rukutuu namuu sagalee dhageessisuu hin dandeenye. Saaqqatee yoo ol seenuu homtuu hin jiru. Yeroo gara kutaa ciisichaatti ol darbuu Toleeraa fi jaalalleen isaa osoo qubeellaa wal harkaa fuudhanii harkatti arge. Qalbeessaanis baay'ee rifate. Afaantu wal xaxe. Toleeraa fi jaalalleen Qalbeessaa gocha isaanii malee sagalee isaas Qalbeessaas hin argine. Qalbeessaanis aariidhaan fiigee gara alaatti miila isaa fudhee bu'ee qajeele. Toleeraanis akka Qalbeessaan manatti dhufuuf miiseejii barreessee fi Qalbeessaanis miiseejii Toleeraa dubbisee mana Toleeraa yoo dhaqu Toleeraa fi jaalalleen isaa fuula gammachuun Qalbeessaa simatan. Toleeraan erga Qalbeessaa simateen booda. Teessuma kenneefii kabajaan isa teessise. Jaalalleen qalbeessaas mana keessa deddeemtee dhangaa nyaataa fi dhugaatii maraa erga qopheessanii booda qalbeessaa cina teessee waliin dhangaa sanaa soorachuu eegalan. Qalbeessaanis anis dhugaatii isinii fideen dhufe jedhee Toleraafis jaalallee isaafis dhugaatii habashaatti summii naqee isaan lachanuu obaase. Turtii daqiiqaa muraasaa booda isaan lachanuu summii sanaan lubbuun keessaa baatee lachan isaanii hirriba deebii hin qabne achumatti rafan. Qalbeessaanis erga isaan du'anii booda aariidhaan alkoolii dhugee yeroo mana keessa deddeemu qubeelaa fi barruu gabaabduu mata dureen isaa jaallatamaa jaalallee koof jedhu yeroo dubbisu qubeelaan duraanuu Tolaa fi jaalalleen isaa walitti kennaa turan kan isaanii osoo hin taane akka kennaa isaaf bitamee erga dubbisee baree innis gaabbiidhaan quba of nyaatee imimmaan isaa ofirra lolaasee aariidhaan ofiisaafis summii nyaatee of ajjeese. Seenachi dhumee egaa ergaa seenaa kun qabu osoo hin hubatin quba hin gubatin isa jedhamu faana walitti dhufa. Namoonni baay'een keenya egaa waan tokko irratti dafnee tarkaanfii fudhachuuf ariifanna. Gaarummaa keenya isa waggaa hedduu waliif oollarraa badii keenya isa guyyaa tokko walirratti dalagnee waliif shallaguutu nuuf salphata. Ebeluun kana naaf godheera, ebeluun akkas na godhee jennee mataa wal cabsuutu nuuf sirrata jechuudha. Jabina nama tokkoof gaarummaa nama tokkoo faarsuuf dirreetu gaara guddaa sana ta'ee dugda nu kuta. Garuu gaafa dogongorri tokko uumamu tulluu arrabaatu dirree qixxaataa ta'ee nuuf mijata jechuudha. Oromoon hiriyootaa fi beektota hayyootaa hedduu qaba. Biyyi Oromoos namni Oromoos waan maraanuu jabina hedduu qabdi. Garuu kan jabeessu muraasatu keessa jira jechuudha. Walumaan walitti diina taanee diina ofirratti biqilchinaa wanti tokko hubannee ilaaluurraa shakkiidhaan walitti murteessuutu dafee nuuf mijata. Yaa'iin warra Abashaa fi yaa'iin warra addunyaa yaa'ii sirna gadaa irraa dhufe. Ani Oromoodha, atis Oromoodha. Oromoon waan maraanuu beekaadhas, hubataadhas, dogoggora tokkoon nama cabsuuf hin ariifatinaa isiniin jedha. Dogoggora isaanii fi gorsa jabina isaaniif immoo jabeessaan isiniin jedha. Egaan kabajamtoota hordoftoota eebbaaf beekootuuf sagantaan koo har'aa kanan gammaa ture irraa akka barattanis abdiin qabaa. Sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti saabskraayibii godhaa eebbaaf beekoo jajjabeessaa isiniin jecha nagaan naa bulaa.